Egaa guyyaa arraan tanaa aanaa Kombolchaa Araddaa Jaginnaa keessatti manni barnoota Alfurqaan kan hirmaannaa ummataatiin ijaarame barattoota KG3 yeroo jalqabaatiif ilmaan isaa dhaloota qubee ta'an eebbisiiseeti jira. Eebba kanarratti kan argamanis hawaasa Araddaa Jaginnaa dabalatee hooggantoota waajjira barnoota aanichaatii fi isaan biroo waliin ta'uun bakka uummanni bal'aan argamanitti daa'imman kanneeniif eebba bareedaa taasisaniiti kan isaan jiranii. Guyyaan eebba barattoota KG3 kunis hawaasa naannichaatii fi barsiisota mana barumsaatis dabalatee guyyaa addaa akka isaaniif ta'e kan hawwanii fi eebbi kunis eebba manguddootaatiin haala kanaan kan baname ture. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya, baga nagaan dhuftan. Xiqqaatis guddaatis baga barnootaaf gammaddan. Barnoota irraa wanni caalu hin jiru. Namni barnootaan waa dalagachuu danda'a. Diinii fi duniyaa wanni irra dhaabbatu barnoota jechuudha. Namni waan beekne, Namni waan baranne dukkana keessa jira, wallaaluma keessa jira jechuudha. Kanaafuu barnoota kanatti Rabbiin nu ajajee Quraana isaa keessatti baradhaa hija. Barnoonni kun ifaadha. Barnoonni kun faaya, nama guddisa, diinii duniyaa namaa tolcha. Kanaafuu ilmaan keenya barnoota ammayyaatii fi barnoota diin islaamiis haa barsiifnu. Warra itti yaadee barnoota kana akkana gadhaabe kanaas Rabbi haa milkeessu. Ilmaanis Rabbi warra baratu Rabbi nu haa godhu. Ilmaan illee cufa barnoota Rabbi itti haa urgeessu. Karaa sheexaanaa Rabbi itti haa ajeessu. Karaa maastish dhuguu Rabbi itti haa ajeessu. Karaa waa barachuu, ha xiqqaa, ha guddaa, ha dhiiraa, ha dhalaadhaa barnoota nutti haa urgeessu. Biitti teenya barnootaan guddatti, diini duniyaan barnootaan tolti. Warra baratee barnoota bira dhaabbatee barnoota bakkaan ga'u Rabbi nu haa godhu. Warra barnootaan biyya guddisu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya bahaa seennatti nagee Rabbi nu haa godhu. Nagiyaan warra jiraatee, nagiyaan bobbahee, nagiyaan baratee, nagiyaan dalagatee, diini duniyaa nagiyaan barnootaan guddisu Rabbi nu haa godhu. Nagee Rabbi nu haa godhu. Waan nagee balleessu Rabbi nurra haa qabu. Biyya teenyaas biyya nagiyaa, biyya barnootaan guddatte Rabbi nu haa godhu. Khayrii duniyaa akhiraa waliin nu haa qabu. Sharrii duniyaa akhiraa Rabbi nurra haa qabu. بحق سبحان ربك. Eegartee balaa Rabbi nurraa haa qabu. Nagee Rabbi nu haa godhu. Eegartee barnoonni ifaa, ijoollee teenyaas gartee barnoota isaanii fiinxaan warra ba'ee doktora ta'u Rabbi nu haa godhu. Warra gartee guddatee bakka ga'ee biyya tana dhaalu Rabbi nu haa godhu. Warra isaan barsiises hayyoota gurguddaa gartee akka Doktor Abiyyi Rabbi haa godhu. Rabbi haa godhu. Biyya teenya nagee Rabbi nuuf haa godhu. Eegartee xiqqaas nu haa barsiisu. Gurguddaas warra karaa dhiisee jiru karaa Rabbi nu deebisee, balaa irraa qabee, maasishii irraa qabee, akka barnootaan nu guddatan Rabbi haa godhu. Warra barnootaan guddate Rabbi nu haa godhu. Ija ginnaa fuuldura Rabbi nu haafu. Akkuma aanaa keenyaatti aanaa keenyaas fuuldura Rabbi nu haafu. Biyya teenya Oromiyaa Rabbi ol haa qabu. Rabbi ol haa qabu. Baandiraa teenya Rabbi ol nu haa fuudhu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك.